tibba ayyaanaas haa ta'u gabaa idilee magaalaa Finfinnee tasgabbeessuu fi qaala'insa jireenyaa hir'isuuf akkasumas dhiyeessiin oomishaa gahaan akka jiraatu taasisuu keessatti gaheen yuuniyonotaa fi waldaalee hojii gamtaa magaalichaa qaban olaanaadha. Yeroo ammaa kan nuti argamnu Komishinii Hojii Gamtaa magaalaa Finfinnee jalatti kan argamu giddugala yuuniyeenii Nigaat kutaa magaalaa Nifaas Silk Laaftootti argamudha. Yuuniyeeniin Nigaat ayyaana Faasikaa bara 2018 sabeeffachuudhaan hanqinni oomisha qonnaa fi indaastirii akka hin mudanneedhaa fi dursee itti qophaa'uudhaan akkuma na dudduubatti argitan oomishaalee qonnaa fi indaastirii garaagaraa mankuusaa isaa keessatti kuusuudhaan waldaalee bu'uuraa 13 isa jalatti argamaniif raabsaati kan inni jiru. Gabaa tasgabbeessuun hojii keenya yeroo hundaati. Haa ta'u malee ispeeshaal gaafa ayyaanaa irratti ammoo ispeeshaal goonee hojjenna. Ispeeshaal goonee hojjennuuf fedhiin uummataa baay'ee waan ta'eef baay'isnee qophoofna. Kanaan duraan nu qophiin keenya ji'a lamaan dura rakkoon addunyaatti mul'atu kun ammoo ji'a tokko. Kanaaf ji'a lamaan dura waan ta'eef hanqinni tokko illee hin qabnu jechuudha. Akka fakkeenyaaf zayita gara liitira 80 ol dhiyeessinee meeqaan gurguraa jirra birri 1680 gurguruu jira. Warra naggaadee biraatti ammoo 2000 gurguramuu jira. Kunniin akka waldaa keenyatti itti namannu. Ayyaana Faasikaa bara kana irratti oomishaalee bu'uuraa jiraattonni hedduminaan barbaadan irratti hanqinni akka hin mudanneef qophiin duraa bal'aan waan taasifameef dhiyeessiin ga'aan jiraachuu isaa kan dubbatan ammoo kutaa magaalaa Lidataatti hojii gaggeessaa yuuniyeenii Lidataa Faanaa obbo Gosaa'ee Birruutiin. በዘንድሮ በዓል የተሻለ አቅርቦት አለ። ayyaana bara kana irratti dhiheessii oomishaa qabna. Keessumaa oomishaalee ayyaanaaf barbaachisan oomishaalee qonnaa kanneen akka qullubbii fi kuduraaf muduraa bal'inaan galchinee jirra. Amma fakkeenyaaf yuuniyeeniin keenya hanqaaquu naannolee irraa fuudhuudhaan waldaalee nu jala jiraniif raabsineerra. Oomishaalee nu harka jiranis gatii madaalawaan jiraattotaaf dhiheessaa jirra. Komishinarri itti aanaa Komishinii Waldaalee Hojii Gamtaa magaalaa Finfinnee obbo Habtayyees Diroo turtii AMN Plus sagalee dhalootaa waliin taasisaniin ayyaana Faasikaa bara kana irratti oomishaaleen gosa hundaa gahan karaa yuuniyonotaa fi waldaalee hojii gamtaa magaalaa Finfinneetiin gara magaalattiitti hedduminaan galuun fayyadamtootaaf gatii madaalawaan dhiyaachaa jiraachuu ragaa bahaniiru. Yuuniyonota 11 qabna. Waldaalee bu'uuraa 154 qabna. Akkuma beekamu gara naannolee Oromiyaa faana naannolee kibba giddugaleessa kibbaa faana waliin taane bal'inaan galchaa jirra jechuudha. Walumaa gala rakkoon addunyaa nu laallatu jechuu miti nutis balbala keenya cufannee hin teenyu. Rakkinni addunyaa rakkoo keenya wantoonni akka boba'aa darbee wantoonni alarraa galan zayitii dhangala'aa wal qabatee hanqinni jiraachuu darbee yoo jiraate illee waan kan biyya keessatiin bakka buufne irratti hojjechuuch immoo hojii guddaa hojjechaa jirra. Obbo Habtayyees yuuniyonotaa fi waldaalee hojii gamtaa kallattii kaa'ameen faallaatti gabaan ayyaanaa akka hin tasgabboofnee fi daballii gatii taasisuu fi oomishaalee dhoksuuf yaalan irratti hordoffii fi to'annoo cimaan taasifamaa akka jiru himaniiru. Qarshii 650tti gurguri fooyyoo jennu gatii tasgabbeessuudhaaf. Kana bira darbee kan gurguru itti qaqqabnaan alaama tokko malee tarkaanfii fudhanna. Kana goones jirra kutaa magaalota irratti. Yeroo ammaa kanatti immoo kan nuti argamnu kutaa magaalaa Lidataa aanaa 9 giddugala waldaa hojii gamtaa Addis Millennium jedhamuttidha. Akkuma duubatti argitan namoonni addanatti oomishaalee bu'uuraa keessumaa ayyaana kanaaf bitachuudhaaf asitti argaman yaada isaanii nuuf qoodaniin oomishni gahaan akka dhiyaatee fi gatii madaalawaadhaan gurguramaa akka jiru yaada isaanii nuuf qoodanii jiru. Amma asitti akkan argaa jirutti garuu bareeda asitti. Amma gabaa biraa deemeen dhufe anu edda barii ta'e markaatos beetan ilaaleen dhufe amma kara biraarra immoo aswayye hundumtu. በእውነቱ እንግዲህ በአይን የምታይ ነገር ነው። ሁሉ የጎደለ ነገር ያለ አይመስለኝም። ሁሉ ነገር የተሟላ ነው እንቁላሉ። dhugaa dubbachuuf akkuma mul'atu kana wanti hanqate jira jedhee yaadu hanqaaquun qullubbiin kuduraa fi muduraan daakuun xaafiin gosti garaagaraa dhiyaateera. Oomishni ayyaana kanaaf hawaasaaf ni barbaachisa jedhamee yaadamu gatii madaalawaadhaan dhiyaatee bitachaa jirra.